Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan. Qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa isiniin jechaa. Egaa Beeninii gaashefana akka Asayee Abrahaamii fi Ruutaa walitti deebi'uu qabu. Jaalala isaanii hawwineetoo jirra iddoo tokkotti isaan arguu jedhee dubbachaa ture jechuudha. Sattaanus immoo egaa ganni eessuma Ruutaa waliidhaanii dhufeetoo jira jechuudha. Kanaafiyyuu ati akkati Ruutaadhaanii haasofsiistuuni barbaada gaashefana haasofnee xumurreetoo jirra waan hundumayyuuti. Isa kanaafiyyuu Ruutaanii gara kutaa Abrahaam kireeffatee jiraachaa jiru akka isheen deemtu gaashefana bajaajidhaan fuunee deemna. Isa kanaafiyyuu immoo ati akkasii fi akkana jedhiniiti itti haasa'ii gaafa inni jedhuun jechuudha. Maal jechuu keessanidha. Deemtee akka Ruutaan Abrahaamidhaanii kadhattu kan isin barbaaddaa jirtanii atis hin galabbatamteedha yoo jettullee dubba teetoo jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf asirratti garuu dogoggoreera jechuudha Beeniin jechuudha. Abrahaamii kaleessa akka barbaadetti seenee qalladee taphatee obboloota Shifaanaas kan ba'aa turedha jechuudha. Abrahaam achi dhaquudhaaf isaaf aaraa miti mana warra Ruutaa jechuudha. Isa kanaafi Ruutaanii rakkoon qabaatu iddoo ishiin teessee soofaarraa akka hin dadhabnetti teessee ishee wajjin haasoftu toora galchinaafi haa ta'uyyuu malee sa'aatii 3 maal ta'uu haasa'uu danda'u. Abrahaamii immoo immaayyeen natti dhufanii abbaayeen natti dhufan jedhee garaansaa akka irraafamneef qalbiidhaan akka haasa'anidha. Gidduu kana keessattis immoo jecha hin taanes walitti darbachuun jiraachuu danda'a jedheetoo jira jechuudha. An akka kootti jechuudha. Asirratti amma wanta lamatu jira jechuudha. Tokkoffaa Abrahaamii sammuun isaa gaarii akka hin taane akka qabamee jirus beekamaadha jechuudha. Asirrattis yookiin kana Ruutaan hubachuu fi dhiisuu dandeessi. Dhugaadha garuu immoo maaliif waan akkanaan irratti yaade jechuu dandeessi. Namni kamiyyuu kan jedhudha waan ta'eef jechuudha. Akka ganniin jetteetti illee inni dubartii faana achi shirrigudi jedha. Wanti Abrahaam hin sirreessine wanta baay'eetu jira jetteetoo jirti. Ati araaramuu Ruutaa fi araaramuu Abrahaam hin barbaaddu jechuudha. Akkasumas illee ilmoo abbaa malee akka isheen guddiftu kanatti barbaaddu. Inni biyya keessaa bahuudhaaf deema jennaani adeemuu karaanni carqii isaaf haa ta'u jetteetoo jirti jechuudha. Isuma dhugaati. Maaliif osoo Ruutaa hin barbaada ta'ee otoo dhala isaa hin barbaada ta'ee jechuudha. Ani deemuufidha jedhee dabdaabbees hin barreessu jechuudha. Garuu immoo yeroo tokko gaa'ii namni qixa miti. Dadhabaan jira, jabaan jira, hubataan jira, wallaalaan jira jechuudha. Isa kanaafi Abrahaamii immoo yeroo baay'ee dubbatee jechuudha baafachuu yookiin immoo furmaata argachuu hin danda'u inaara jechuudha. Simmeeta hawwii ta'a jechuudha. Jireenya namaa keessatti immoo kuni barbaachisaa miti jechuudha. Egaa isaaniin deemna jedhaniis bakki bashannanaa Fataaddoo jettu si geessina jettees namittis fudhattee akka isheen baates argineetoo jirra jechuudha. Dhugumaan dhaqamee waliidhaan haasa'ameera ta'uu hin haasa'amne ta'uu garuu wanti beekamu hin jiru. Tasumayyuu ani hin jedhuuni Ruutaadhaanii dhaqiitii Abrahaamidhaan argadhu hin jedhuuni. Akkamittiin anis jechuu danda'a. Akkamittiin yaada kana ibsuufi danda'a. Yoo barbaadde immoo ati dhaqiitti jedhiini jennaanii ani jechuuni dadhabeetoo miti. Garuu immoo situtti itti dhiyaata. Kanaafiyyuu akka itti dhiyaattutti akkati gorsitudha jedheen jechuudha. Egaa baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha
rakkoo keessatti yookiin immoo nama wajjin jiraatan tokko haala badiisaa keessatti isa dhiisuunis in ulfaata. Garuu immoo jechuudha wanta keessa gale tokko namni sirreessee yookiin immoo toora qabsiisee akkana deebi'ee nama sana dhiifama gaafata taanaani rakkoon qabu dhiifama gochuun hin danda'ama jechuudha. Amma Abrahaamii dhimma Hermeellaa kana waan addaan kuteen qabu. Hermeellaanii isa safaana ta'aa turte caalayyuu jaalala dhiyeessiteefitoo jirti. Jaalallee gaafatamtee immoo nama jaaladhu goota jaalalaa qaba jetteetoo jirti. Aboodhaan haasawaatoo jirti jechuudha. Akkamittidhaan intalli kun mee dhattee dhiifama godhaatii dhiifama waliif taasisaatii waliin jiraadha gaafa gaasheen jedhanii isheette yoo fudhatteetti ta'e qalbiin isaa illiinaan isaa jechuudha intala sana bira jira wanta ta'eef boruudhaan ishee bira dhaquu wanta danda'udha jechuudha inni kuni. Kanaaf dursa irratti lapheen Abrahaamii fi hojiin Abrahaam jechuudha ilaalcha ruuttaadhaaf qabu yookiin immoo ilaalcha mana isaatiidhaaf qabu agarsiisuu qaba jechuudha. Ifatamuun isaa yookiin immoo ifatamuun Abrahaam jechuudha guyyaa tokko ta'uu danda'a kan ruuttaan ifatte. Garuu namni nama tokko barbaadu guyyaa tokko miti jechuudha yeroo 100 yoo ifatame uma tokko yoo miti jechuudha. Maaliif nama sana argachuudhaan waan ta'eef jechuudha. Garuu immoo akka inni asii irratti jechuudha yeroo baay'eetti deddeebi'illee maaliin jenneeni aayizoo jedhanii jajjabeessanii jechuudha ilmoo isaallee isa irraanfachiisuudhaaf haadha manaa isaallee isa irraanfachiisuudhaaf hiriyoonni isa faana jiranii shoora guddaadha kan isaan taphachaa jiran jechuudha. Egaa rakkoodha isa dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf gaaffii namatti uumeetoo jira jechuudha. Yeroo baay'ees immoo nuti jaalala kan barbaannu nuti gaahilli kadhaadhaan miti gaahilli waliif yaaduudhaan wal kabajuudhaan jetteetoo jirti ganniin jechuudha. Ishiin bichaan sossobdee ishiin bichaan ushururuu yoo jetteeni boru wanti lafa kanatti ruutaan hin deebineef tokkollee hin jiru jechuudha. Miidhamtuun eenyu? Dhiifama gaafattuun eenyu? Ruuttaa maal sila ta'eedhaaf? Maal sila ta'eedhaaf jechuudha. Namni kuni wanti gara amantii isaatti inni siqee bakka leenji'ee dhugumadhaanii balleesseera jedheellee wanti bare hin jiru. Wanti jarree isa balleessaa jiran irraa gargar bahee gaa'ela koo jedhee hin jiru. Kanaaf iyyuu tuulamee irra jira jechuudha. Abrahaam irra jechuudha. Baadiyyaasni namni immoo haadha isaatiif abbaa isaatii fi sodaa yookiin immoo garaa dhiifamaa yoo hin qabne in ulfaata jechuudha. Har'a ilaalaa abbaa isaa akka inni baqachaa jiru waan baay'ee jechuudha. Sababa kanaa keessatti wanti inni gochaa jiru kun jechuudha. Abbaa isaatii fi haadha isaatiidhaaf kabaja hin laatu. Abbaan isaa immoo kabajamaa akkamii akka ta'e nama hundatu beeka jechuudha. Isa kana dhagaa boru gaafa ofitti deebi'ee dhugumanis immoo nattaaf wanti hundumtiyyuu nan miidhama nan kadhadhas jettee dhuguma ruutaan egaa wanta kana sirreessitee gara isaatti deebitee boruudhaan isinis qalbii jijjiirratee jartiin kunis cittee biraa haftee gaafa sana immoo wanta haaraan ta'uu danda'a jechuudha. Egaa abdii qabnaa ammallee jechuudha irra dibaadhaan osoo hin taane qulqulluudhaan akkasin araaramtaan kan nuti barbaannu jechuudha. Dhumarratti garuu ana maal rakkisee ittan himaa ishiin tole jettee ishiin tole jechuu baatteetti jechuudha. Isa kanadhaa gooftaan koos na eebbisu eebbifamaa shaaloom.